بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoota keenya kan التأسيس في علوم الشرعية جو kitaaba bu'uura amantii islaamaa kajoo fuula 62 irra jirra. إن شاء الله waliin haa hordofnu. بسم الله الرحمن الرحيم. السؤال الثالث، barnoota waa'ee cibaadaat irraa gaafii safaar jirra. ماذا يفعل المسلم إذا لم يجد الماء أو كان مريضا لا يستطيع استعمال الماء؟ ماذا يفعل، maal hojjeta namni muslimaa، إذا لم يجد الماء، yooni fi bishaan hin arkatin، yoo bishaan barbaadee dhabe agartee maal godhuu qaba؟ أو كان مريضا، takkaa'u yooni fi dhukkubsataa tahee bishaaniif fayyadamuu hin dandeenye maal godhuu qaba namni muslimaa? Salaanni salaa dirqama. أو لا يستطيع استعمال الماء، yooni fi bishaaniif fayyadamuu hin dandeenye maal godhuu isarra jiraata? Salaanni yeroo hundaa'u, fakkeenyaaf arkaan islaamarraa kan lammaffaarratti argamu salaata. Shahaadaan namarraa hin buutu. Shahaadaan namarraa kufuu dandeessu arkaan islaamarraa jechuudha. Salaanni namarraa kufuu hin danda'u. Shahaadaan kufuu jechuun dirqama. Salaanni immoo namarraa kufuu danda'u. سواء كان مريضا أو على سفر، imaltuu jiraattu si dhukkubuu haga واعبد ربك حتى يأتيك اليقين يا رب سبحانه وتعالى nabi Muhammadin. Kanaaf haga duniyaa irraa kullu salaanni namoota irra dirqama. Si dhukkubuu, bishaan fayyadamuu dandeessu dadhabdus dirqama. Bifa kanaa yoo bishaan dhabne bifa kamiin fayyadamuu dandeenya? Yoo dhukkubsataa taane bifa kamiin fayyadamuu dandeenya? Kajoon إن شاء الله darsii keenya keessatti barachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf zakaa namarraa kufuu dandeessi. Hajjii namarraa kufuu dandeessi. Soommanni namarraa kufee bakka bu'uu dandeessa, waa bakka buusuu dandeessa. Salaanni immoo namarraa kufuu hin danda'u. Kanaaf yoonii fi dhukkubsanillee akkami salaatu dandeenya kajoo إن شاء الله akki budochuu qabnaa kajoo aroo jilaala. الجواب، deebisaan، إذا لم يجد المسلم الماء، muslimni tokko yoo fi bishaan barbaadee dhabe, yoo fi bishaan dhabe jechuudha. Fakkeenyaaf bishaan dhabuun akkam jechuudha? Amma faa yeroo ammaan tana magaalaan gaabitti magaalaa jirti. Yoo fi bishaan barbaadnee dhabne dukkaana irraa dhabuu dandeenya jechuudha. Bishaan barbaaduu jechuun dura bishaan barbaaduu qabna. Juhudii godhuu qabna. Barbaadnee dhabne, eega dhabne booda teemuma godhuu dandeenya jechuudha. Waan silaarraa barachuu deemnu kana seennaa jechuudha. Barbaadnee dhabuu qabna. Dukkaana irraa bitachuu danda'uu qabna dura. Osoo bishaan dhabne illee teemumatti dabruun dura jechuudha. أو كان مريضا، yoo bishaan dhabne takkaa'uu مريضا، dhukkubsataa taate، لا يستطيع، kan dandeenye، استعمال الماء، bishaan fayyadamuu kan dandeenye yoo taate akkam ta'uu qabdaa? فإنه يتيمم بالتراب، biyyeedhaan teemmuu godhachuu. فيضرب بيديه الأرض، harka isaa lamaan kan wal qixxeessee akkanatti jechuudha. Harka isaa lamaan wal qixxeessee dachiin dhawa. فيضرب jechuun ni dhawa. يديه، harka isaa lamaaniin dachii dhawaa jedhe. Harka isaa lamaaniin dachii dhawa. أو الجدار، takkaa'uu jidaara. Takkaa'uu jidaara, takkaa'uu dachii dhawa. Bifa kanaan harka isaa lamaan akka wal qixxeessee akkanatti dachii takkaa'uu jidaara kanatti. Jidaara bifa kanaan akkanatti tokko dachii illee akkama irra kaaya jechuudha. Eegasii dachii kaaya أو الجدار. ثم ينفخ، jidaarri ka dhukkee qabu ta'uu qaba. ثم، eegana، ينفخ jechuun godhee afuufa. Godhee irraa afuufaa jedhe. فيهما، harka isaa lamaan. ثم، eegana، يمسح، ni haqa، وجهه مرة واحدة، fuula isaa guutuu takka jechuudha. Akkana dhee irraa godhee asumarraa akkanatti gad akkanatti akka jechuudha. Eegas yoo ثم يمسح كفيه مرة واحدة، harka isaa kana fuudhee kana keessa kanatti kanaas akkana godhee bifa saniin teeyuma isaa godhaa jechuudha. قال الله تعالى، rabbiin ol seeni، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء، yooni fi dhukkubsataa taatan takkaa'uu yoo imaltuu irra jiraattan, tokkoon keessan ammallee dhufee sagaraa isaa bahee takkaa'uu ammaama seenee yoo bahee أو لامستم النساء, takkaa'uu warra isaatti hojii ciisee yooni fi bishaan dhabu ta'e، فتيمموا صعيدا طيبا، biyyee gaariidhaan teeyuma godhaadha. فامسحوا بوجوهكم وأيديكم، harka keessanii fi mataa keessan, fuula keessanii fi harka keessan haqaadha jira Rabbi سبحانه وتعالى. Kanaaf yooni fi bishaan kadhannu taane bifa kanaan teemuma godhuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan teemuma godhuu dandeenya. المناقشة، darsii isin dura barannee fi taarraa barannee keessatti shaakalli jirtu إن شاء الله waliin ilaalla. ضع علامة صح أمام العبارات الصحيحة وعلامة الخطأ أمام العبارات الخاطئة. Jecha asii gadii kana keessatti yooni fi wanni jechi jiru dhugaa ta'e yookaan saxiiha ta'e right goone yookaan immoo X goonaa jechuudha. نقول قبل الوضوء بسم الله، dhugaa moo soba? نقول، ni jenna، قبل الوضوء، odoo wuduutti seenne duratti بسم الله jenna jechuudha. Ee, dhugaa, right.. ليست المضمضة من الوضوء. مضمضان أفعل لقطة الوضوء الرايمتي خطأ. أفعل لقطة الوضوء الراي. إذا لم يجد المسلم الماء، نمن المسلمات كوي بشاين أرجن فإنه يتيمم. تيمم قد صلاة رقاد رايتي لا يجو رايتي. طيب خنا فكاتي برنامج خيني خارانتنا واي تيموما خنا فكاتا خنا إن شاء الله برين سلاما أمانتي تيني برنة إتلاقون رهاجراتو برنوت خنا اللي إن شاء الله أكنوني رافي دموف إن شاء الله ولي في اللي دبرسا الرئيس فيدما. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.